Yeroo ammaa birmadummaa Itoophiyaa kabachiisuuf waamicha taasifame hordofuun kutaaleen hawaasaa garaagaraa adda waraanaatti duulaa jiru. Atileetota duulan keessaa atileet Gazaahaany Abaraas isa tokkodha. Itoophiyaan misooma ishee ariifachiisuun uummata ishee fayyadamoo taasisuuf hojjechaa yeroo jirtutti Gareen Shoorarkeessaa TPLF biyya diiguuf socho'aa jiraachuu atileet Gazaahaany Abaraa dubbatee Garee Shoorarkeessaa kana barbadeessuuf hanga xumuraatti adda waraanaatti geessaa akka ba'atu ibsa. Seera zaree Itoophiyaa wadafit tagdaddara lamadag balachibas sa'at lay harra Itoophiyaan gara fuula duratti deema guddachaa yero jirtutti Gareen Shoorarkeessaa kun misooma keenya boodatti deebisuu barbaada hidha aroomsaa keenya xumurree biyyiini guddisna yero jennetti waraana heegalameedha ta'us garuu gara adda waraanaa yero dhufnu waraana kana yero dhiyootti xumurree gara misoomatti akka deebinu dandeenyu mirkaneeffadheera nuti sirmaannaa goonee nagaa keenya ni deebisna. Atileetiin adda waraanaatti argamu inni biraa atileet Fayyisaa Leellisaa garee TPLF awwaaluuf raayyaa ittisa biyyaa cinaa akka dhaabbatu mirkaneesseera. Sammaanal inda sawulich makkalaakaachin baallafoo za Tigraayilaay mammatataa baxaamaasinar. Akka dhala namaatti miirri nutti dhaga'amu jira. Raayyaan ittisa biyyaa Tigraayitti miidhamuun isaa hedduu nu gaddisiiseera. Har'a ani raayyaa ittisa biyyaa cina dhaabbadhee humnoota badii kana loluuf dhufeera. Nuti isin cina jirra. Garee juuntaa hanga xumuraatti waliin taanee ni awwaalla. Koomaandar Maarqos Gannatee gama isaaniitiin atileetonni ogummaa isaaniitiin maqaa biyyaa waamsisuu bira darbee duula birmadummaa kabachiisuu irratti hirmaachuu isaaniif dinqisiifannaa qaban ibsanii Gareen Shoorarkeessaa TPLF humna qindaa'een yeroo dhiyootti dhabamsiifamee Itoophiyaan gara misoomaatti akka deebitu abdii qaban ibsaniiru. Nyaam hunda atileetochi yaagarin xirrii takattilan nyaam sarawitaachin gaata kalaaqilan. Maadaga miigabbaan hundu nagal na maadag no. Zi bota lai ta genye no. Nuti akka atileetitti waamicha biyyaa hordofne raayyaa ittisa biyyaatti makamne gahee nurraa eegamu ba'uuf asitti argamne. Akka argitan raayyaan keenya haamilee cimaa qabu kaka'umsa gaarii qabu. Kanaaf yeroo gabaabaa keessatti waraanni kun xumuramee gara misoomaatti akka deebinu abdii guddaan qabu. Lumaatti dammin mallas zaaree tasfaa argi yaallooyi.